Jireenya kee keessatti filannoo lamaan kaa'in. Ni mo'amamoo ni mo'aa waan jedhu jireenya kee keessa hin kaa'in. Jireenya kee keessatti yeroo hundaa'u ni mo'a jechuu qofa kaa'i. Hayyuu beekamaa fi akkaan jabaadha biyya Jaappaanitti seenaa takka gama keenyatti nu dabarsee ture. Addunyaa kanarraa biyyoota hayyummaadhaa fi ogeeyyii ciccimoo qaban keessaa takka biyya Jaappaani. Biyyi Jaappaan addunyaa tanaaf oomishoota garaagaraatii fi hayyoota gurguddaa adda addaa kan waan adda addaa uumanii as baasan uumte. Kun kan ta'uu danda'e wahii maleedhaa miti. Hayyoota gurguddaatu dur ture jechuudha. Abbootii qabeenyaa qofa osoo hin taane bulchitoota biyya saniitutu hayyoota turan dur jechuudha. Nama ciccimoo murannoo qaban waa hojjechuu irrattis jechuudha. Gaaf tokko hayyicha tokko hayyuu qofa osoo hin ta'in bulchaa biyyaati. Biyya Jaappaan jaamtu tana bulcha. Yeroo bulchu kana keessatti waraana isaa walitti qabeeti bakka takka ni injifannaa jechuudhaaf hin injifannu jechuudhaaf waan adda nuu baaftu takkaan qabaa jee waraana isaatiin. Hayyichi kun wanni adda nuu baaftu kun saantima kanaa jee. Saantima kana akkana ol darbee hoggaa lafa gabbuutu saantima kana gubbaa ni moona jechuu jira. Ni moona. Saantimni kun gara duubaatiin ni kufna ni cabna jechuudha qaba. Ajeen waraana isaatiin. Gara fuula duraa kanaan ammoo ni moona jechuudha qaba ajeen. Saantima kana akkana ol darbeetti hoggaa saantimni gad deebitu ni moona jechuu tana waraanni arge. Bakka waraanaan bakka amma dhahuu deemnu kana ni moona jechuu tana egaa harkan booda mohuu fi caphuun keenya saantima kanaa wajji walitti hidhanna hin shakkinaadha. Waanuma takka qalbii teessa keessa hin dhufin akka moona eega saantima kana argitanii. Jeen ka'aniiti hundi isaanii ni moona qalbii guuttatanii dhaqanii cabsan. Waraana lammaffaa gaggeessan kanaas ni cabsan, sadaffaa gaggeessan tanaas ni cabsan, afraffaa geessan ni cabsan hanga biyya Jaappaan jaamtu tana uumanitti. Biyya Jaappaan jaamtu tana uumanii qabeenyaanis biyya dureetii takka uumanii jiruu tasgabbii qabdu takka ta qalbii isaanii keessatti qalbii hayyicha kanaa keessatti uumamte san lafa kaayatan. Dhumarratti akkuma jireenyi kun inni nuu bu'aa bahii qabu abbaa aangoodhaa kana yookaan bulchaa biyyattiidhaa kana muummicha ministeeraa ka biyya tanaa kana duutitti dhufte. Manguddoome wayita gara du'aa dhiyaatu ilma isaa guddaa fi hangafa kan ta'ee fi akkuma abbaa isaatti nama cimaa kan ta'e yaameeti aangoo tana ilma kiyya gama keetitti hin dabarsuu deema. Yoggaan dabarsu waan aangoo tana harkaa qabdu hunda narraa qeebalee jee. Haya jeetii ilma isaa kophattee hammatee waa hundaa kanneef waan aangoof barbaachisu gorsa barbaachisus kanneef boodarra saantima sanis kanneef. Saantima hoggaa fuudhu mucaan saantima gizee ilaalu gama kanaanis ni moona jetti. Hoggaa garagalchee ilaalu gama kaaniinis ni moona jetti. Akka abbaan isaa waraanaa fi hawaasaaf himaa turetti gama kaaniin ni cabna jechuu jira, gama kanaan ni moona jechuu jira jechuudha itti himaa ture. Saantima yeroo ol darbee gad deebitu hunda ni moonaa gubbaarra dhufaa ture. Saniin gammadanii biyya hedduu cabsaa turan. Aaree mucaan saantima laalee baabaa maali sabaaba nama guddaadhaa mi'ati. Baabaa gizee si ilaalan nama guddaa mi kijibni sirraa mala. Ati nama kijibni irraa maluu miti. Akkamittiin hawaasaan gabbee baabaan kiyya isin kijiba jecha isin kijibaa ture jaan. Akkamittiin waraana kiyyaan baabaan kiyya isin kijibaa ture jaan. Saantima gara lachuutti inni moonaa qabdu qabatteeti hawaasa kijibaa turte baaba. Egaa barbaabaan saamma nama guddaa ta'ee jira. Inni sadarkaa silaa mootummaa sanirra jira. Dubbatu dubbii irraa tolaa itti dubbate dubbata. Maali? Sheem abbaan kiyya ni kijiba jechuun. Jennaan jee abbaan mucaa kiyya jeen hayaata jiru jechuun tun dura sii galuu qabdii jeen. Jiruun waan ati as keessa kaayatte saniitu jiruu jaama jedhe. Jiruu jechuun waan ati as keessa ijaarteetu jaarmaya keetii jeen. Jiruun tana jeen. Ani jeen Filannoo lamaan qaba jeen waraanuma feete dhee cabsuudhaaf. Waan inni godha jee lafaa ol kee takka godhuuf filannoo lamaan qaba jeen. Filannoon lamaan deemee waraana isa moohuu takkaffaa. Lammaffaan maali? Maali lammaffaan? Lammaffaanis dhaqee waraana isaa moohuudha jeen. Ammoo hamuu filannoo tiyya keessan kaadhu jeen. Keessa kiyyattii isin uummadhu jeen. Tanaafi ni moonaa qofa kaadha jeen. Filannoon kiyya lama ni moona ni moona lachuutuu ni moonaadha jeen. Maybe ni moona yookaan ni moohamnaadhaa miti laata jirtu. La antanan kaadhu jeen. Am ni moonaa qofaan qaba jeen. Tanaaf rabbiillee na gargaaree akka niyyaa tiyyaa waan beekuuf filannoo lama waan hin kaatiniif filannoo takkittumaan hin kaadhe naa murteessaa ture rabbiinis jeen. Tanaaf jireenya keessatti yoo hojii diinagdeedhaa hojjechuu jiraattes yoo daldala jiraattes niin caba niin kufa sodaa waan jaan qalbii ta'e keessan kaatetu ni taati naaf taati niin godha jechuu qofa qalbii ta'e keessa kaadhu taate kaayatte tana rasuulli gizee hadiisaa mirkaneessu ana inda zanni abdii bii bakkuma gabrichi kiyyatti na yaamee hin jiru na yaadee hin jira ja'a. Yoo gabrichi kiyya taakkuu na dhiyaate an dhundhumaan itti dhiyaadha. Yoo gabrichi kiyya dhundhuma na dhiyaate ani bana harkaatiin itti dhiyaadha jaa nabiyyiin salawaatu. Rabbiin akkana jaa jaa nabiyyiin salawaatu rabbi salaamu alayhi hadiisa al-qudsii keessatti. Akkana jechuun waan ati niyatte saniin sii godha. Takkaaniin caba takkaaniin cabaa yoo sodaa kana taate lamaan irraa ee takka sii godha. Yoo ati murannoon ta'e takka taate takka tuusan sii godha. Niin danda'a. Niin godha. Naaf taati waan jettu qofa kaayadhu qalbii ta'e keessa. Maybe naa ta'uu dhabdi maybe maybe hin jiru inni akkasii. Bakka namni ga'u hunda ni geessi. Hayaata jechuun jiru jechuun tani nama isin hime tana jireenya keenya haa jijjiirru jireenya keenya sodaan malee waa hundattuu haa dhibbannu waa hunda haa cabsinu. Kanaan isiniin jechuu barbaada hin sodaatina daldala taatu dalagaa taatu wahuma rabbiin harkasii baratuu taatu hin danda'u waan jiru sammuu ta'e keessaa ba'a ni hin danda'a ni immoo hadha bakkaan hin gaha waan jiru. Barataa taatus barnoota kee bakkaan hin gaha waan jiru murannoo qalbii ta'e keessa sadarkaa akkasiirra ga'uun qaba waan jiru aangoo taatus sadarkaa akkasiirra ga'uun qaba waan jiru qalbii ta'e keessa kaa'e rabbiin bakka ati yaadde sanii si gahan siin jaa galatoomee ulfaadha.